guutummaa oromiyaatti dulli gabaa laganna guyyaa har'aa irraa jalqabee guyyoota sadiif kan geggeeffamu ta'uun beekamee jiram. Kaabaa haga kibbaa ba'aa gadhiyaa giddugaleessa dabalatee waliigalaa oromiyaan duula gabaa lagannaa keessummeessaa jirti. Kunis mootummaan wayyaaneedha yeroo gara yerootti uummata oromoo irratti miidhaa dhaqqabsiisuudhaan kan wal qabate duula qoqqobbii dinagdee irratti kan uummanni oromoo fuulleffate har'aan kana takka jedhee jalqabe. Daawwattoota keenyaa kun oduu oolmaa oromiyaa hangafa qabannee dhiyaannu keessaa tokko. Egaa kanaan wal qabate kanneen garaatiin yaada isaanii ibsachaa jiranis oromiyaa bal'oo keessaa namoota hedduu dubbifnee jirra. Nagaa isiniin daganne, nageenyi keessan badhaadhaa isiniin jennam. Odumaa gara biraatiin ammoo magaalaa Hamarreessaa irratti duula dugugaa sanyii guyyaa kaleessaa uummata oromoo irratti geggeeffameen namoonni 14 akka ajjeefaman beekamee jiram. Guyyaa har'aa ammoo loltoonni agaazii namoota hedduu qabanii mana hidhaatti guuraa jiraachuun isaaniitis beekamee jiram. Liigiin bulchiinsa naannoo Harariitis ibsa baasee jira. Kanarrattis Jaafar Alii wajjin kan turtii taasifnu ta'a. Kun kanaan osoo jiru ammas ajjeechaan uummata oromoo irraan dhaabbanne. Mootummaan wayyaaneetiin ajjeechaan yeroo gara yerootti itti fufaa kan jiru yoo ta'u, keessumattuu godina Baalee aanaa madda walaaboo irratti loltoonni agaazii har'aan kana nama 4 ajjeesuun gabaafamee jira. Akka jiraattonni jedhanitti wayitaa aanaa madda walaaboo lagaa buusanii loowwan obaafataa turanitti humna addaa poolisii naannoo Somaalee waliin ta'uudhaan kan ajjeechaan kun uummata oromoo irra ga'e. Egaa kallattimaan madda walaabootti bilbilee odeeffannoo kana hordofna itti dhiyaadha. Aanaa madda walaabutti ajjeechaan uummata oromoo irra ga'e kan jedhamuun dhagaye maali ka'umsi isaa akkasumas namoota meeqatu miidhame? Guyyaa kaleessaa naannawa odaa madda walaabu odaa maddaa jedhamuudha. Ganda maddaa jedhamuun kan beekamu loon obaa looniifi ijoolleen naannoo san jiraatu loon fuutee gabbuute. Loon fuutee wayita gabbuutu uummanni lochiisaan uummata Somaaleedhaa makalaakayaa yaamuudhaan ijoollee sanniin as bira deema. Daanga kana gaddabru hin qabdanii asittis argamu hin qabdanii jechuudha. Suuraan ijoolleen kana bifa aariitiin itti dubbate. Yeroo itti dubbatu ijoolleen turis akkamitti lafa keenyarraa jiran deemnaa eessa deemnaa? Eessa irratti ammoo loon keenyaas horsiifannaa? Eessa irrattis ammoo loon keenya bobbaafanna jechuudhaan dubbii akkasii waliif deddeebisanii kanuma jidduu ijoollee san makalaakayaan itti gad dhufuudhaan ijoollee reebicha hamaa irraan ga'anii akka malee tumanii miidhama qaamaa kan mul'atuu fi kan mul'annees irraan ga'anii yeroo ammaan kana nama hanga jahaatti lakkaa'amu hospitaala giddugaleessa madda walaabu magaalaa Tigiriitti argamutti yaalamuu irratti argaman. Guyyaa kaleessa ka'umsa irraa kan jechuudha. Ka'umsi isaa akkas yommuu ta'u guyyaa irraa ammoo uummanni osoo maaliif jechi yookaan gochaan kaleessaa maaliif nurra gahee maaliif tumamnaa jettu fi gaafiin qaama bulchiinsa naannoo san qaamolee bulchiinsaa kanneen naannoo sanitti argaman itti dhiyaachuudhaan himannaa dhiyeeffatanii akkasumas jaarsoleen biyyaatiif waan kana tasgabbeessuudhaaf ammaas namoota qaleessa sababaan malee tumaman dhimma isaanii qorachuudhaaf yemmuu ittiin dhihaatan ganama irraa sossodaachisaa turanii ijoollee sodaachisaa garmalee sossodaachisaa yemmuu turan naannawa sa'aa jaha akkas lafa orraadhaa jechuudha. Akkas yeroo gahutti dhukaasni ittiin banamee dhukaasni banamuudhaan guyyaan har'aatiif magaalaan gandi maddaa sun magaalaa xiqqoo qabaa magaalaa xiqqoo sanitti irratti dhukaasa banuudhaan namoota hanga ammaatitti haayinii namoota nama hagana du'ee hin beekamne addaas hin baafamnee reebaniillee gara isaan dhiyeessaa turan irratti dhaqaniitiin warri irratti bukaasanii ajjeefamanis ni jiru. Hanga ammaatti nama 4 akkas du'ee jedhamaa jira. 4 warra 5 jedhus ni jiranii namoonni agasii du'uutu himamaa jira. Laga kanatti loon inoo baastan jedhanii itti reebicha dhaqqabsiisanii kanaan wal qabatee guyyaa har'aa dhukaasa itti bannuun maalirraa ka'eeti? Maaliif akkas jechuu danda'an loltoonni wayyaanee kun? Guyyaa kaleessaa akkuma reefuu kana dubbachaa ture obaa looniitiif gadi bu'an ijoolleen maddi walaabu jechuun madda jechuun lafti ijoolleen bishaanitti obaasuuf dhaqan sun lafa madda odaan maddaa irratti argamu lafa safuuti lafa wayyoomaati lafa kabajaa qabdu bakka ammaas galmi madda walaabu irratti argamu lafa qabriin jeneraal waaqa guutu korneel aliyyi sirriitii fi korneel aadan jiroo irratti argamu lafa wayyoomaa lafa safuuti lafa ammaas uummanni keenya bal'inaan irratti qubachaa jiru kardaloota dheeraan dura irraa eegalee agarraatitti irra qubachaa jiran yommuu ta'u isaanumaan gama kiiloomeetira muraasa achi fagaachuudhaan uummata Soomaalee achirratti qubsiisanii makalaakayaan jidduu seenuudhaan uummata san addaan dhoorgaasa turan yommuu ta'u uummata san fuudhanii uummata filaa naannoo karaa boolla gandaa ammas qarsaa duulaa karaa jedhamtu lafa san qubachaa kan ture uummanni Soomaalee achirra obaa looniitiif uummata keenya tuquudhaaf jechuudha dubbisuudhaaf obaa looniitiif gadi dhufanii obaa looniitiif wayita gadi dhufan akkamitti loon keessan dur asitti nu baafattanii akkamitti nutti dhuftanii jettee ijoolleenis gaafii akkasii ni dhiyeessitee
ijoolleen gama ammoo warri Soomaalota namni isaaniin deemu namni isaan jala deemu isaan waliin deemu lolchiisaa waraana Soomaalee kan ta'e nama Ibraahim jedhamu mataa isaa akka dhaga'etti isaatu makkalakayaa gadi yaamuudhaan ijoollee sana akka tumamtu godhe. Ijoolleen tun fakkeenyaaf ijoollee nama 13 lakkaa'amu nama 10 ol kalee kana tumaman isaan kanneen keessa namni miidhaan hamaan irra ga'ee ammaan kana hospitaala giddugaleessa Magdoolaabu magaalaa Gidiratti yaalamaa jiran Mahmud Sugaal takka Mahmud Sugaal Maamma Abdoo Intalee Huseen Isaas Ibsaa Kabiir Walaabu Hasan Mahammad Boruu Asma'a Sugal namoota jedhamu namoota kanneen jechuudha ka tumaman miidhaan guddaan irra ga'ee kaarraa ammoo mataa isaanii addaan hin baafanne gara boodaatitti naaf bilbiltanii mataa isaanii adda baaseetiin isinii gabaasuun hin danda'a. Karaa nagaa fi tasgabbii qabuun furuun irra hin turre maaliif tarkaanfii ajjeechaa fi miidhaa kana fakkaatudha qabsiisan. Yeroo kanatti ammoo bulchiinsi aanaa Madda Walaabuus ta'e kan godinichaa waliigalli qondaaloon Oppidoo poolisiin Oromiyaa naannawa san hin jiranii maal jechaa jiru yeroo hawaasni haala kanaan miidhamee ajjeefamaa biyyasaa irratti miidhamaa jiru kanatti. Kuni amma dhugaa dubbachuudhaaf hojii makkalakayaati. Waan makkalakayaan dalagaa jiru jechuudha. Wanta beekamee dalagamaa jiru jechuudha. Itti yaadamee itti karoorfamee dalagamaa jira. Fakkeenya yoo fudhannee. Aanaa kaachan karaa aanaa kun godina baalee keessatti kaachan lafa mi'oo jedhamtu jira. Lafa mi'oo sanitti uummanni Soomaalee kun uummata keenya irraa lafa kiloomeetira muraasa achi fageeffamee jiraachaa ka ture. Har'a ammoo yeroo kanatti dhiyeenyu kana jechuudha. Torbaanuma kana ajaarraatti namoonni deemaa jiru maaliidha? Jara achi bakka isaan qubachaa turan ol eegsanii gara uummata keenyaa gara magaalaa mi'ootti yommuu dhihaataniiti loon isaaniittis garasitti yommuu bobbaafatan kun maaliif ta'ee jedhee uummanni keenya himannaa gara makkalakayaatti yeroo geessu nuti waan kana isin irra qabu hin dandeenyu itti gaafatamummaas fudhachuu hin dandeenyu homaas hin jedhu hin dandeenyu jedhanii akkasitti isaan jechaan ofirraa ugguran jechuudha. Ofirraa deebii hin taane deebisanii fi kamaddoolaabu kunis waanuma akkasiiti yeroo dheeraa kan dura jechuudha. Akkasuma dhufanii uummanni Soomaalee kun dhufanii uummata keenya uummata nagaa uummata sa'aatii hin beekannetti uummanni keenya quba hin qabnetti yeroo uummanni keenya quba hin qabnetti dhufanii mana irraa gubuu turan saasan dha'uu turan ijoollee chitaaf gadi baatu ijoollee xixiqqoo ajjeesuu turan har'allee waanuma akkasiitutu adeemaa jira jechuudha. Poolisiin naannoo Oromiyaadha akka achitti hin dhiyeeffamne akka achitti hin dhiyaanne naannoo sanitti akka hin argamne akeekachiisa guddaatu itti kennamaa ture itti kennamee jiraatu. Kuni waanii fi fakkeessuudhaaf jechuudha dubbiitu tolfachuudhaaf gaafa duraa maal jedhanii poolisii gama poolisii Oromiyaas illee ta'ee gama federaalaatiis gama Soomaaleetiis gama poolisii Oromiyaatiis namni huccuu seeraa uffata seeraa uffatee gara sanitti argame naannawa. Daangaa sanitti argame tarkaanfiin akka irratti fudhatamu jedhamee waan labsameef ijoolleen poolisii Oromiyaadhaa naannawa sanitti hin dhiyaatan. Haa ta'u ammoo ijoolleen naannoo Oromiyaadhaa poolisii Oromiyaadhaa waan kana kabajanii adeemsa seeraa yookaan labsii seeraa kabajuudhaan of duuba deebi'anii naannoo sanitti dhiyaachuu kan dhaaban kan dhiisan yommuu ta'u isaan ammoo uummata keenyaaf uummata Soomaalee sanif jechuudha dahoo godhachuudhaan makkalakayaa dahoo godhachuudhaan uummanni Soomaalee dhiibbaa fi reebicha garaagaraa saamicha akkasumas jecha lubbuudhaa hanga har'aatitti uummata keenya irraan ga'utti dahoo irra jiran. Tole aanaa Madda Walaabuurraa ibsa naa kennitaniif hedduu galatoomaa ulfaadha. Ayyee ulfaadha Walaabuula. Dugugaa sanyii hamarree isaarratti uummata keenya mudatee hordofuun ammas namoonni nagaa duuchaan qabamanii hidhamaa jiraachuun himameem. Naannawaa ammarreessatti ammas nagaaf tasgabbiin kan hin argamne ta'u jiraattonni naannichaa OMN fi himanii jiru. Gabaasa kanaaf ammoo Badree Yusuf. Yaalaqayya du'ee jira. Maqaa isa kanaa eenyuun beekame? Achi jiru. Mee namni isa beeku? Kaambi jiru. Eenyuun beeku? Mee namni isa beeku dafinaan? Ajjechaa suukkanneessaa lammiilee Oromoo qe'eef qabeenya isaan irraa buqqifamanii mooraa hammarreessaa keessa qubatan irratti raawwatameen wal qabate naannichi raafama hamaa keessa akka jiru gabaafamee jira. Waraanni sirna wayyaanee ajjechaa adeeffate guyyaa kaleessaa lammiilee buqqifamanii haala ulfaataa keessatti argaman irratti dhukaasa banuun lubbuu namaa hedduu galaafatanii jiru. Wayita qeeroon konkolaataa fe'umsaa seeran ala deemaa ture tokko to'annaa jala oolchuuf yaalanitti. Raayyaan ittisa wayyaanee dhukaasa banuun lubbuu namoota hedduu galaafatu jiraattonni dubbatan. Reefi namoota ajjeefamanii shan ga'u hanga ammatti hospitaala hiyoota faanaa Harar akka jiruu fi kanneen biroo 12 madaa'an keessaa tokko gara diradhawaa geeffamuu fi namni tokko gara mooratti deeffamuu isaa jiraattonni dubbatanii jiru. Humni raayyaa ittisa wayyaanee poolisiin federaalaa humni agaazii fi poolisoonni naannoo Hararii waliin qindaa'uun yakka kana akka hojjetan jiraattonni dubbatanii jiru. Humnoonni naannichatti bobbaafaman kanneen lammiilee goolaa akka jiranii fi mooricha marsuunis namoota seenanii fi bahanis to'ataa jiru.
lammiileen buqqifaman hedduun mooricha gadhiisanii bahanii naannicha keessatti reebamaa akka jiran jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Rakkoo dhalate kana furuuf qaamni bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa garasitti orraafatee dhaqus ummata tasgabbeessurraa kan hafe yakka raawwatameef akka qoratamu wanni hojjetan tokkolleen hin jiruu jiru jiraattonni. Lakkoofsi namoota ajjeefamanii shan gahuu fi kanneen biroo 12 madaa'uu isaanii maddeen gabaasan. Gama biraatiin lakkoofsi namoota ajjeefamanii ol guddatuun gara 8 akka gahee fi kanneen biroo 14 akka madaa'antu gabaafame. Akka jiraattonni dubbifne jaanitti kanneen yakka kana raawwatan hanga ammatti naannichuma keessatti argamu garuu seeratti hin dhiyaanne jan. Reeffi namoota ajjeefamanis kan hin awwaalaminii fi namoonni madaa'an hedduunis hospitaaluma keessatti wallaa namaa jiruu jan. Haalli naannichaa garuu ammallee ulfaataadhaa jiru jiraattonni. Humni waraana wayyaanee guyyaa saafaa lammiilee nagayaa meeshaa malee irratti dhukaasa banuun yakka guyyarraa gara guyyatti raawwataa jiru akka malee hammeessee jira. Waan ta'eef ummanni Oromoo sirna cunqursaa kufuuf daddaaqamaa jiruu fi lubbuu ilmaan Oromoo hedduu harcaasaa jiru kana tokkummaan ka'ee ifirraa akka fonqolchu qabsoo rogomaraa akka finiinsu qeeroon Oromiyaa dhaamsa dabarsee jira. Oromiyaatti aanaalee 350 magaalaawwan hedduu irratti duulli gabaa lagannaa guyyaa har'aa itti fufee olee jira. Daawwattoota keenya oduu olmaa Oromiyaa kennaa booda irratti bal'inaan duula gabaa lagannaa irratti kan xiyyeeffannu ta'am. Egaa odumaa wal qabateen namoota hedduu hamarree isaa keessaa qaamonni tikaa wayyaanee konkolaataa Isuuzii tokkoo fi oraliidhaan fe'anii gara mana hidhaa magaalaa Hararitti guuraa jiraachuun himame. Mootummaan naannoo Hararii ibsa baaseen ammoo ajjeecha hamarree isaatti kaleessaa raawwatame shororkeessitootatu harka keessaa qaba jechuun dubbii kana ibsee jiraam. Gabaasa kanaaf dajanee guutamaam. Mee haalli hamarreessaarra keessatti har'a jiru maal fakkaata? Kaleessa waraanni wayyaanee agaaziin Oromoota hedduu fixee ture har'a hoo haalli naannoo sana jiru maal fakkaata? Kaleessa nama sadeeddume jira. Namoota hedduu warra jiran kaleessa har'aan tora haalli fayyadamu makiinaa Isuuzii takkaa fi makiina ooraal takka fuudhanii iddoo karaa mana hidhaa iddoo Hararii jedhamtu naannoo Hararii jedhamtu achitti geessaa jiranii poolisii naannoo Harariitii fi makalakkaa wajjin qabanii iddoo galmaa hidhaa iddoo yaaddu iddoo sanatti deemaa jiranii amma. Eenyu kan namoota kana hidhaa jiru Isuuzuudhaa fi ooraalidhaan walitti qabee kan hidhaa jiru makalakkaadha? Makalakkaa. Maalinni sababni isaan jedhan maalifiinaa jedhu? Sababni isaan jitti jireenya konkolaataa seeraanadhaa iddoo ammareessa bakka tokko jiru san geessan yessaadha. Konkolaataan isaan gubannaan sababa kanarratti walitti fuudhinsa kana. Konkolaataa gubdan jedhaniiti moo sababni isaan nama hidhaniif maalin? Sababni eegaa kana jalqabarraa ilaan gaarraa ilaan gamma galgala kanaanitti sababa kanaachaa namatti hidhaa jirani nama ajjeesaa jirani. Nama kuma agaraafi jireenya miidhaa jiran iddoo sakatatti waraana ajaa'ibii makkabaachaadha. Mee amma yeroo ammatti dubbattu kanatti haalli nageenya hamarreessaa maal fakkaata? Poolisii naannoo Harareedhaa fi makkabaachaadha. Makiinaan magaalaa gabayaa jira. Amma yeroo namni dubbisu kana makiinaan na bira dabaree jira. Makiinaan rigayyaa jira. Laa hangaafa. Akkamiree yeroo kanatti waraana weeraramtanii jirtanii jiraattonni achi? Maaltu isinitti dhaga'ama? Nuti jiraatumoonni achii kanatti illee nuti qeeroo keessarraa nama takkaadhaanii iddoo Harargee naannoo Hararii irraan dabarsu jira. Iddoo nama baqattoota keessaa warreen baqattoota jijjiirraa dhufan keessaa aana tokko yeroo ammaa kanatti haalli jiru haalli amma yeroo galgalaatiif iddoo haalli galgala sa'aatii takkarraa gabee leenjabe namaa itti makalakkaa jirte jiraalaan marsee jira marree deddeebi'an. Galgala kana waan inni namni keenya tumamee itti rukutamee makee haalli tokkaa fi hooraan tokko qotanii jechu iddoo kana hidhaadha. Haalaan ammaa kee hojii naagaa jiru kanatti sodaatii hojii nuti hojjina waa'ee naagaa jiran. Yeroo daawwattoota keenyaa kun daawwachaatti kan jirtan oolmaa Oromiyaati. Oolmaa Oromiyaa gurraan lakkoo 2 bara 2018 as istiidiyoo Minisootaarraa isiniif dhiyaachaatti jirudha. Oolmaa Oromiyaa kana isinitti himuun kan si waliin turru an Itichaa Guddataa Waayillikoo Usmaan Dhukumee akkasuma immoo gama tamsaasa kallattiin tekniika to'achaatti kan jiru Fuad Siraajis nu waliin jira. Egaan dhimma kanarratti keessumaa nama ta'e qabanneerra akkuma jalqabarratti Usmaan isin beeksisee barreessaa fi gaazexeessaa kan ta'e Jaafaar Aliis sararratti
argama mega imi hamare sa kuni mali dubbe sa isajedu kanaratti kallettiran jafarin dubbizna jafarega imakana ittiye nyambe ka yirodada senas barresa wantef senagal me sukana kesetti akamiti adata sajedu kallettiman jafar gafanna jafar me halli hamare sajiru mal fakkata odefanno kamiti kabdame odefanno duratti dugumatti wanti kalesa ammare sarat numudate heddu gadit onnerra wan nama gaddisisuf anis akka nama oromo tokkot akka dawota nama nanno sanit gadda haddawa natti dagamen ibsachu barbada warra du'an warra waregman du'an injaman nisan du'an nuhi ha osota tenyu roron ko nurat mudati male warri du'an kun warra waregame jamani warra waregamef rabbin yohaw waqayyo jannatan isan haqanani sunja family saniti fi ummata oromo unda humman oromo unda ra family da isanibis rabbin sabri sina kanu rabbinu hajjebe sormanu jechu barbada sambre dabre gochi kales achitra wotame kun ulaga to kulledanu kan bakkati ramadamu inqabne gocha suhannesa dugugwa shanyida kan garajerenya mayida ramaddu hitler akasingone hitler walik qabet yehudota qabe barbade adamse gadutre warra harka kennetin takka bojemetin kambi heeta kanakanat itideebeni bakkasaretin gatan takka baqatoto oromo buqatoto oromo male takkan dageñe gocha dunyarat gosa kamil rattu rawota minut oromurat rawota ramat injira oromo kana falatti barbadu qaba malif onsanu fitacci sajira dubbina doite jirti mata kene qasta tawra khane jarasani wajji osomu ware gamene yetti sian ka wonne amilnet dagamti garabratin ammaresa namne dun hammaresa jeti am hammaresa mit ammaresa jeche juta na ferami jaw malif maqam kunu kambaye waran weerton milik baradi bato kofi yafurtami waqas duratti nanu sangafa weeraru erga nanu calam kodum fatani warana bakar ware fitam boda acci bodu gurbani bikubatan goro amarre satana goro walembo jam tidur sanjala tiko gaske gobbe bakajam tujira gobbe yechu na fanu romoti mishigi yuqaun gari sanje chura oromon warani bakar ware khanti kwafi gobbe kubate ammarres hun goro ammarresa hajam hun amarresa bakki jarriku bat essa khajurra hamad historically jechumman kunu bakkum bakware gumadat kuna kayale tamun barbada dabre nama hare to kunama be kamto kharbge kaisati warresa to janama warra goro ammarresa tinjan jechun nama biyanati miti oromo miti nama alagati nama hara jechura bakkatun bakka jarra makubat hun kambi warana jarawante durmattu bakka iga barte bakka alagam kubatte tin oromo tin gata turte turte sambira ada baro amaro kamnu graf motumman dargi chapu mustafa arawe fan somalia ra ol deviani bijite nyagate nagata hat jani warana dargi harka ega naga anarka kenam boda kambi sankesatti ajje famaniti reeti saani jiddu tarogga afur moshandura bakkasani qotameti imbe nama dibbe duna citta awalame hada akkeda manitti rashana mani ajje mani citta awalaman awalta san gubbara bakke jara onkubate bakattota kana gubbarat amma ajje chamara lamme farat hangagge femarat injiru bakki sun diga oromo barte mo akame na yetti san bikki sun senan de debe ikdabala hanju hamraisan ne adati san kan calan qotsa kasuma kanafu yeron qabdu male bayinan yero fudani fudure tinati kan ulaga takalle fudataman qabne fi goche calan qorrawata mi cala hanama deisu nama jiru sarra buqaye ifihu gadde addadda tijiru yo arelle yo emotional telle or stuf qabamotumman garu malo nijiru ichokanarra amadura tubbane tinjira biye motumman qabne chu dandeenya biye shiftan bulju malif motumman siyasadat waran ajaju uratule ethiopia khaysati arra waranat siyasa ajaja biya kasi khaysati sirna qabsul motumagale windandem motumman no nanu oromiyadati ifi dadda bamale bifahanan oso waran siyasa ajaju
sirna qabsiisuu gaafi heera kabajoomsu matuma galee hin danda'u. Kanaatunatti mul'ata naannoo san keessatti wanni godhame kun Oromoon falatti barbaadu qaba. Oromoon deebisaa kan nuuf qaba jeetiin yaada kan nuuf barbaada. Jaafarii wanta tokko yoo si gaafadhe fakkeenyaa fi waggoota arfan sadiin darban dura amma irree isaa kan akka gaariitti gabaasaa turre fakkeenyaaf akkuma ammati kaaftee jiraattonni naannawa sanii kan gaafas nuuf himan artistii Mustafaa Harawweedha. Harka lamaan duubatti hidhanii dukkana baasanii yeroo itti rasaasan ajjeesuun duratti ergaa tokko dabarsee akka namoonni naannawa san jedhanitti an Mustafaa Harawweetii namoonni nan beeknes na beekaa kan na ajjeessaa jirus qaama kanaa jedhee ibsee jechuudha. Eeguma sanii asammoo kun ammoo kan ta'e bara sirni dargii barbadaa'uuf kaluurra jiruu fi akkasumas seensa wayyaaneeti gidduutti kan ta'e namoonni hedduun lafeen isaanii akka hammarreessa keessaa baafame gabaasaa turre. Haaluma wal fakkaatuun baqattoota naannama biraa irraa jechuun naannoo Somaalee irraa erga qabeenya irraa saamanii lammii keenna fidanii hammarreessa qobsiisan. Kanuma irratti ammoo ajjeechaa kanatu raawwatame. Kanaan duras ammoo torbaanuma lamaan sadiin darban keessa poolisiin federaalaa koomishinni olaanaa federaalaa jechuudha qeerroo Harargee irratti qorannoo geggeessuu karoora jedhuun gadi baye. Kanaan wal qabate ajjeechaan kun jalqabe. Akkasuma guyyaa kaleessaa ta'uun har'a gabaan lagannaa geggeeffamuun duratti ammoo ajjeechaa kaleessaattu hamarreessatti jalqabe jechuudha. Kun hundi maaf ta'ee qeerroo Harargee irratti maaf xiyyeeffate wayyaaneen? Ajjeechaan kan raawwatame akka namu shalaguu danda'utti arguu danda'utti gabaa lagannaan waan labsameef kana doorsisuudhaaf yohaawu sababa godhatanii sababatti Oromoo gatan uummachuudhaaf hokkiraatu uumame jechuudhaaf sababa isaan mataan isaanii uummatani malee kun hojii takkaawu waan humna poolisiidhaatiin ol ta'ee miti. Rakkoon jiru kan lamataa poolisii naannoo san to'atu poolisii adaree ta'uusaati. Poolisii Harare jennisaanii poolisii adaree ta'uusaati. Poolisii naannoo sanii uummata adareen baanu poolisii naannoo saniifu. Kittillayyootaa fi bitamtoota wayyaaneedhaatii fi akka Oromoo bassaasuudhaaf naannummaan sun mataansaa Oromoodhaan ittiin bassaasuudhaaf kan uumame ulaagaa naannoo ga'uudhaaf takka malee kan uumame waan ta'eef sababni guddaan tokkoon kana wanni achiin filatameefis tanaaf gara biraatiin qeerroo Harargeetii fi qeerroo naannoo Oromiyaa irra adda baasanii ilaalan isaan sababa qaban. Akka qeerrootti qeerroon Oromoo hundinuu tokkuma Oromoon arraan kanaa bakka takkaa dhaabbateetti waliin du'aa jira. Kanaafuu qeerroo Harargee, qeerroo Baalee, qeerroo Wallaggaa hundi jedhamu jiru. Isaan ammoo jecha kana waan itti filatameef qaban historikaalii Harargee kan akka itti ilaalan qaban. Qorataa kanaa irra Harargee qofa osoo hin ta'in arkaayivii tokko caqaseetiin turreenii gaafaan reediyoo Itoophiyaa keessatti dalagu. Namni Shimals Maazen Giyaa jedhamu itti gaafataman siyaasaa kan dargiidha. Gaafa filmaata Ihidrii dargiin gaafa mootummaa Ihidriidha jaaru asxaanyoota silxanaa jee Adaamaa kanatti kennee ture. Achirratti gaafii warri namni Gojjaam tokko gaafatee ture. Taarikaawinaa istiraateejikaawii xalaatochaachiin jee dubbate Shimals Maazen Giyaa. Jechuun kun hin galleef qeessicha sanaaf miseensa isa baadhaati. Hoggaa ibsumaa jee historikaal enemii taarikaawwi xalaatoonni jennu warra Arabaa fa'aa warra Gibsii fa'aa warra laga Abbaay kanaa wal qabatee rakkoo qabnu kana jeenu. Istiraateejik enemii kanammoo irra dabre itti deebee qeessichi gaafannaa maalime fakkiidhaan ibseef. Fakkeenyaaf jeen yewalloo islaamochi jecha jechaan isin jee arkaayiviin kun sagaleen kun irra saawund laayibirrii raadiyoo Itoophiyaa keessatti argamaa guyyaa tokko akka uummanni Oromoo caqasuun godha. Lamisaalee yewalloo islaamochi yebaalee arusiyochinnaa isaan gaafa san arusii jedhanii batalee batalee jee deddibeeti harar qottoochi jee isaan kun jee gaafa diinni alaa tokko nutti ka'e hunda warra waliin hiriiree nutti duul waan ta'aniif gaafa xaaleenis mudate gaafa somaaleen marraa lama nuweerartu nu mudate isaan kana filmaata kana keessa akkan galchine namni harar irraa filamoo ta'e dhaloota biyya biraa kan harar keessatti dhalatee guddaa akka ta'u qaceeffama kenne Adaamaa kanatti kana guyyaa tokko baasuuf teenyu mataaf kun hanga mootummaa ammaatti deemaa jira. Adonnoo about lammaatiin maaliif yeroo isaanii ganaadha kana isaan kana akkasi kaataagoraayiz godhuu hin dandeenye hangammoo mootummaa kadiiritti wanni kun deemaa ture maal ragaan tokko Harargeen takkaa nama fiitiin if bulchitee hin beektu mootummaa naannoo Oromoo keessaatti illee Hassan Aliiti as nama qaba nama fi qabaatteet hin beektu innis immoo hangam takka nama Oromoo akkamitti duuba isaa wal nama gaafachiisa. Kanaaf
Harargee keessatti yoo Oromoo illee ta'e naannoo biraatii fidan malee namni Harargee hin amanu akka diinaatti laatuun istiraateejii haali taargeetii mootummaa Habashaa kan waliigalaa waan ta'eef qeerroos qeerroo Harargee qeerroo biyya biraatiin adda baasanii haleeluu barbaatanii ajjechaa nama barreessaatis qaama istiraateejii kanaati. Yoo shuummatanillee nama naannoo Harargee kan guutumatti naannoo Oromoo irraa Harargee Oromoo ta'e dayyuusa takkaawuuf dabeessa barbaadataniitiin shuummatan haloqoda Harargeellee if jijjiireetiin waan biraa haasa'u. Fakkeenyaaf goototallee adda baasan bara kan Harargeetii fi kan biraa goototalleedha kan Harargee warra du'e irrattillee hijaa baachuu barbaadan warra akka jaarraa abbaa gadaa fa'aa gubbaan utaalu barbaadan warra inni leenjise fa'aa naqanii. Kanaafuu yeroo qabaan hedduu haasofnaa Harargeerratti xiyyeeffachuun kun kontrabaandii isaan daldalan kanaanis wal qabataa bakki sun bakka taargeetii isaan wanni godhateef daldali isaanii kana saniin dabraa achiin Oromoo saamanii Harargee cabe jechuun ammoo Oromoon guutuun cabe jechuudha. Kanaaf warri bilisummaa barbaadus mee yoo dandeessan jaalgalaa isaa dirgoo akka dhimma kanarratti na gargaaru yoo isa gaafattan na caalaa ibsuu danda'u uummata Harargee keessa waan tureef jechuudha. Silaa jaarraa abbaa gadaa du'ee. Galaa isaan ni jira isa gaafachuu barbaadan waan uummanni Harargee ta'e Oromummaadhaaf Harargeen cabe jechuun maal akka ta'e immoo qabsoodhaaf immoo Harargeen durumarrattuu naannoo Harargee hundarra naannoo Oromiyaa hundarraa waan filameef qaba arraas waan irratti xiyyeeffatameef qaba yeroon qabnu gaa'ee hanganamaa yoon gabaabsi gaarii. Haa ta'u Jaafaar Alii guddaa galatoomii barreessaaf gaazexeessaa kan taate ayyeen daawwattoota keenyaa daawwachaatti kan jirtan kun oolmaa Oromiyaa miidiyaa neetiworkiidha. Egaa barreessaaf gaazexeessaa kan ta'e akkasuma immoo hayyuu seenaa jechuu kan dandeenyu Jaafaar Alii yeroo biraa dhimma durduubee yookiis immoo haala seenaa ammaaressaa kanarratti qabannee kan dhiyaannu ta'a. Maarree egaa isinis nuuf kolchaa isiniin jenna godina Wallagga ba'aa magaalaa Naqqamtee keessatti gabaa lagannaan bal'inaan gaggeeffamaatti akka ture odeeffannoon gamasii arganne ni mul'isa. Keessumaa sochiin hawaas dinagdee guutummaatti akkan turredha qeerroon iddoo sanarraa dubbisne kan dubbatu. Haaluma wal fakkaatuun sochiin magaalaa sana keessatti jiru dhibuusaadhaan alatti konkolaataan illee iddoodhaa gara iddootti baas ta'e. Seenaa magaalaa Naqqamtee akkan turredha qeerroon dubbisne kan dubbatu. Maarree walumaanaa dhageenyu. Magaalaa Nageellee Booranaatti haalli duulee gabaa lagannaa har'a jalqabee jira. Haalli jiru maal fakkaata hoo jalqabee ta'e? Eeyyee akkuma gabsii qeerroon labsiteen guyyaa hadhaa guutummaa guutuutti magaalaan Nageellee sochiin daldalaa dukkaanota adda addaa hundi cufamee oolee jira. Sirriitti magaalaa iddoo hedduu irra naanna'ee ilaallee jira. Dukkaanota jiran manneen hoteelaa sochiin daldalaa. Yeroo darbii keessaa bareedillee haraa ishii nama eeguu mootummaan darbii lafti kan qote bulaadha. Lafa kee qotee itti fayyadamu baanaan hangeemni kan isa hojjetatu. Har'a garuu lafti kan mootummaadha jedhama. Lafa Oromoo garuu Oromoo kaasee yeroo lafa kana bal'isee qabatu farda taanaan manaa ta'ee bulufaa deemee addee fardi kaagee dandhalee keessatti godoo ijaarrata. Akkasitti kan inni qabatu har'a lafti kan mootummaa jedhamuu dandeenya. Akkamitti lafa keenya irratti argattan? Ani akka kofaraa kun amma seerri mootummaa kun sirriitti barreeffamee hojjetamuun mootummaa wayyaan mootummaa Oromoo hoogganuu hin danda'u leenjaan Magaalaa Naqqamtee guyyaa irraa daa gabaa guyyaa tokkoffaa har'a jalqabeetti. Guddaa kanattis manni mormiisaas kan dhageessis jira kan guyyaa nagaadhaan ba'ee maa tures jira. Akkasuma suuqiin hundi parsantii 100% hin cufaa ture har'a guyyaa irraa. Haa ta'u kutaalee Oromiyaa tokko tokko keessatti lagannaa gabaa kana faana wal qabatee mormiin dhaga'amaatti tureera. Magaalaa Naqqamtee keessatti wanti gaggeeffame suuqiiwwanii fi bakkeewwan daldalaatu cufame malee diddaan akkasii tureera laata? Har'a xinnoo darbee mul'ata. Diddaanii jarris warri keessaa piidiyoo kunii itti gaafatamaa seenaa fi uummataan walitti qabee haasofsiisaa ture. Yeroo kanatti xinnoo diddaanis guyyaan lagannaa kun araabatu jechuudha. Dabarseennaan uummatni didee diddaa keenyatti humnaa kan jedhu dhageessaa ture uummata. Haa ta'u guutummaatti magaalaa Naqqamtee keessa sochiin hawaasni dinagdee hin turre jechuudha. Parsantii 100% guutummaa guutuutiif mootummaallee cufaama ture. Akkuma kana waan tokko hin jiru Naqqamtee keessa. Konkolaataan kutaa biyyaarraa ba'anii gara magaalaa
finfinnee deemanii horaniiru akkasumas aanaaleef magaalota ollaa kan darbani. Tokko sochiin daldalaa kan gara makiinaadhaan jiru biyyaa biyyas kan deemu kan magaalichi keessa deemu tokkollee hin jiru. Guutummaa guutuutti baay'ee cufaama ture. Yeroo tokko jiraa ture manni daldalaallee akkuma kana baay'ee cufaa ture. Kan deemaa ture ambulaansii kan Wallaggaa Yuunivarsiitii kan naqan deemee akkuma kana deemaa ture magaalaa keessa malee guutummaa guutuutti sochiin daldalaa tokko hin jiru. Gaaffiin keessan yookiis ergamni gabaa lagachuu keessanii kuni maalidhame jechuun mootummaanoo hagam qabatamatti hiikamuu baatus garee obbo Baqqalee Garbaafaa kan ta'an kanneen akka Dajanee Xaafaa, Addisuu Bullaallaa, Gurmeessaa Ayyaanoo, Barsiisaa Baqqaleellee dabalatee guutummaatti mana dhaadhaa baasnaa kan jedhu waadaa galeera. Amma maaf hin dhiisne si? Eeyyami uummatni kana duras gammadeema gammachiisaadhaan addaa kukkusaatiin qabsiisaa. Amma garuu lammaffaan goowwan jecha jiru qabu mati magaalaa kan ta'e kana dura mirga wabii si meeqnaafi kan jiru dabarsaa turanii isa si meeqnee akkasuma mootummaa keenya boondamaa magarsaa jiruufi miiknaa jechuu jiru dabarsaa turanii isaas raawwanne kana dura illee abdiin qabna amma nuni akka jiraataatti amma isaan bahanii nutti makamaniitti qabsoo keenya kanatti hubna nuun diddaa keenya. Hoggansa qeerroo Oromootiin dullii gabaa lagannaa guutummaa Oromiyaatti guyyaa har'aa itti fufee olee jiram. Haaluma kanaan godina Shawaa Kibba Lixaa magaalaa Weellisootti gabaa lagannaan geggeeffame. Haga tokko ammoo daandii cufuun mul'ateera jedhu jiraattonni. Wayita kanatti korri bittinneessaan ajajame akka dargaggoota reeban taasifameera. Kana kan raawwate komaandara magaalaa Weellisoo ta'uu jiraattonni dubbatan. Namni nuti dubbifne akka jedhanitti ajajoonni magaalaa Weellisoo nagaa hawaasichaa tiksuu caalaa kan isaan itti ariifataa jiran jeequmsa uumu dargaggoota reebsisuu irratti bobba'aniiru jedhan. Gochaa hammarreessatti raawwatames jiraattonni magaalaa Weellisoo balaaleffatanii jiran mee nama dubbifne qabna walumaan haa hordofnu. Haalli gabaa lagannaa guyyaa har'aa magaalaa Weellisootti jalqabee jira. Maal odeeffannoo isin qabdan magaalattii san keessatti haalli jiru maal fakkaata kanaan wal qabatee? Yaa Weellisoo akkuma barame magaalota Oromiyaa biraatti wal makaniiti qabeenyutti seenan lagannaatti. Kana booda haalli jiru uummannis bahee haala jiru danbiratti bahee ilaalaa ture. Xiqqoo magaalli hunduu bakka hunduu cufaadha. Manni nyaataa, manni daldalaa, suuqiin, konkolaataan, geejjibni gara Jimmaa deemus hin jiru, gara Walee Finfinneetti deemu hin jiru. Namoonni jirus gaariidha. Garuu ijoolleen bishina hin qabne xiqqooshi poolisii faana walitti bu'uu fi daandii cuccufuu poolisoonni immoo ciis boombii isa jedhamu sana haara sana ijoollee irratti darbachuu fi dhukaasa walirraa hin kenne darbachuu ture. Dhukaasatu ture? Mata'eetti garuu. Poolisiin kuni kami? Poolisii federaalaa moo kan Oromiyaa? Lakkii koora bittinneessadha. Miidhaan dhaqqabame jiraaree kanaan wal qabatee? Ijoollee akkanumatti harkaan qabanii rukuchuu malee namni madeessan hin jiru garuu harkaan qabanii ijoollee uleedhanii nama tokko tokko baadhee yaajjessu osoo hin ta'inii namoonni isaan agarsiisan gaariidha koppireet akka taasifamu godhanii poolisoonni silaa daandiitti agarsiisuu fi akka tasgabbaa'u gochuu osoo malanuu karaa humnaatti deemuun gaarii hin turre. Maaliif ajajaan magaala kana jiru egaa rakkoo akka qabu kan agarsiisudha. Yoo jettama jechuudha ajajaa akkamiiti rakkoo akkam qaba? Fakkeenyaaf ajajaan warri magaala kana jiran namoonni namni faasikaa jedhamu tokkoo fi keedii warri jedhaman warra kasuun rakkoo qaba ajajaan isaan komaandaroonni. Isaan kun ijaa sabummaa hin qabneefuu yeroo baay'ee rakkina uumuudhaan beekamu. Kanaafuu isaanis laafan kana cuudhachiisummatu isaanii jechuudha gassanatti akka uumamu kan godhe. Beekaa akka jeequmsi uumamuu fi miidhaa namarra ga'u kan shira xaxaa jiran qondaalotuma san jechuudha. Waan akkasii ta'ee rakkoo akkasii qabu yeroo baay'ee ijoollee rukuchuu ijoolleetti darbachiisuu amala akkanaa qabu tasgabbeessuu caalaa. Sabummaa waan isaanitti dhaga'ameef jarri kun rakkina yeroo gadi fakkeenya cimaa ta'e walis irratti warra qabaniidha yeroo dheera. Ammoo akkasittuu gabaa lagannaan akkaan itti fufeera jechuudha har'a magaalaa Weellisootti. Woo nama boosa simbirriin qaaritu Weellisoota wanti takka hin jiru humtuu cufaadha wanti hundumtu. Haalli kun guyyoota sadiif yoo itti fufe hagam takka bu'aa uummata Oromoo qaba jettanii yaaddusi? Bu'aa ni qaba maalif inni kun tarsimoowaadha. Mootummoota abbaa irree laamsheessuu kanatti dandeessu dhukaasa qofaanii miti. Dhukaasa mana oolutiin uummanni Oromoo immoo har'a yoo mana oolee dinagdee isaanii miidha. Keessumaa konkolaataan gara Finfinnee deemu Finfinnee irraa garana dhufu fuduraaf kudura namoota wanta garaagaraa gaggeessa. Kuni adda adda cite jechuun guyyaatti galii guddaa biyyattiin dhabdii jechuudha. Uummanni Oromoo immoo tokkummaa isaa keessatti shaakala. Gara fuulduraatti wal dhaga'uu interneetiin hin jiru kan si ajaa'ibu haa ta'u malee salphaatti wal dhaga'aa jiru. Inni mandii fi inni daabbilee jiru. Maaliif wal dhageettii uumira namni wal dhagaa
kanaaf gara fuulduraatiif illee fayidaa qaba wal dhageettiidhaaf. Mootummaan Wayyaanee waliigaltee fi wal dhageettii uummata Oromoo kanarraa maal baruu qaba jettanii yaaddus? Mootummaan Wayyaanee kana booda uummata Oromoo akkuma kubbaa gara barbaadetti kan rukuchuu danda'u osoo hin ta'in akka tulluu kan jala dhaabbatu ta'uusaa baree qabsoo uummanni kun karaa nagaadhaan gaggeessaa jiru. Fudhaafi aangoo karaa nagaan dabarsuu warra hidhaman hiikuu yeroos ta'ee qarree yaasas ta'ee caaffii hunduma ajjeechaa dhiisuu ajjeechaan kaleessatti amarreessa irratti raawwate ajjeechaa sun kanneessadhaan ni gaddina ni balaaleffan akka qeerrootti. Kanaafuu isa kana dhiisee inni karaa nagaadhaanii aangoo uummataa dabarsee kennu uummanni Oromoo yeroo kanatti yeroo inni biyya kanaaf furmaata ta'eetti argamu hooggansa biyya kana hoogganuu danda'u waan ta'eef qabsoo karaa nagaa qofti furmaata waan ta'eef Oromoon yoo mana oodayyuu akka samiidhuu danda'u baruu qaba jechuudha. Magaalaa walii soorraa ibsanaa kennitaniif hedduu galatooma. Odumaa wal fakkaatuun mormiin gabaa lagannaa guyyoota sadiif labsame godina Shawaa Lixaa magaalota garaagaraa keessatti itti fufee olee jira. Haaluma kanaan magaalonni akka Amboo, Gincii fi Gudar dabalatee magaalota Oromiyaa kamillee keessatti sochii daldalaa tokkoolleen taasifamaa akka hin jirre maddeen gabaasan. Qeerroowwan magaalaa Amboo tokkummaadhaan bilisummaa dheebonna irraa Wayyaaneen hin bullu hidhamtoonni siyaasaa marti nuuf hiikaman jechuun dhaadannoo isaanii dhageessisanii jiru. Kan kanarraa hafe ammoo Feyza Iliyaas akkaataa nutti dhiyeessiti. Mormiin gabaa lagannaa guyyoota sadiif labsame Shawaa godinoota garaagaraa keessatti cimee itti fufee ooluun dhageyam. Handhuura qabsoo uummata Oromoo tan taate Gincii keessatti sochiin daldalaa takkaaleen taasifamaa akka hin jirreetu himama. Ginciin haala nama boonsuun mormii gabaa lagannaa guyyaa tokkoffaa jalqabde. Ganama keessa sa'aatii tokkoof walakkaa irraa jalqabe manneen hojii daldala tajaajilli geejjibaa hundi guutummaan guututti akka dhaabbate maddeen gabaasan. Gincii kan adda isii taasisu lagannaa gabaa guyyaa sadiif karoorfamee ture ol kaasuun hanga guyyaa shanitti kan itti fuftu ta'uu qeerroon magaalattii beeksisan. Gama biraatiin aanaan ilfataa murtii obbo Baqqalaan Garbaa hiikamuu dahanii dhiichisaati jiran. Qabsoon Oromoo hidhamtoonni siyaasaa hundi hanga hiikamanitti ajjechaan Oromiyaa keessatti lammilee nagayaa irratti raawwatamaa jiru kun hanga dhaabbatee namoonni yakka kana dalagan qaama seeraatti dhiyaatanii fi hanga bilisummaa uummata wayyabaatti mormiin eegalame kun cimee kan itti fufu ta'uu beeksisan. Amboonis mormii gabaa lagannaa kan jalqabde yeroo ta'u qeerroon magaalattii guyyaa kaleessaa irraa jalqabee qophii barbaachisaa ta'e hunda xumuruun kan mormii tanatti galte ta'uu himan. Magaalonni naannoo isii jiran kanneen akka Walisoo, Jaldu Magaalaa, Shukutee, Ejeree yookaan Olon komii akkasumas magaaloonni xixiqqoon akka Asgoorii fi Qoree dabalatee gammachuudhaan dhiichisa guddaa irra jiran. Konkolaattonni hojjettoota fi lamas ajaja qeerroo waan cabseef tarkaanfiin irratti fudhatamee caccabeetti jira. Keessattuu kan Walisoo mormiitti jijjiiramee jetti qeerroon. Qeerroos paatrooliidhaan hedduu qabanii hidhaati jiran. Korri bittinneessaa uummata reebaati jiran. Dhukaasni hedduun dhageamaatti jira. Poolisii Oromiyaa tokko irra miidhaan guddaan gahee hospitaala seenee jiraachuu odeeffannoo argan irraa mirkaneeffachuun danda'ame. Akkasumas hojjettoonni warshaa homachootis kanneen uggura qeerroo didanii gara hojiitti seenuuf yaalan qeerroon ari'anii akka galchan dubbatan. Qabsoon mirga abbaa biyyummaa gama hundaan itti fufuu qabaa jetti qeerroon Amboo. Lagannaan gabaa Amboo fi Gudar gara hiriira nagaatti jijjiirame. Uummanni miliyoona tokko ol irratti hirmaate. Nagaan rakkoo tokko malee xumurame akka jiru gabaasni achirraa arganne ni mul'isa. Haaluma kanaan walqabatee godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee bulchiinsa magaalaa Burraayyuu fi Bishooftuu akkasumas naannoo Anwar Masgiditti lagannaan kun taasifamaa jiraachuu maddeen keenya gabaasan.
Hirmana umman harra magala jimma keseti taasise kan isaan honna chisete u keron magaliti dubbatani. Dimma dula gabala ganna kanafana wal kapsise diddan guya harra magalota kanina ka jimma finfinne adama dred awafi harar keseti gagge famati akole ode fannon kutale oromia baldo rargane nimudisa. Kunimmo sirnicha umurisa gababsu keseti shora gudak abata jechunile kerowan dubbisne himaniru. Dajene gutama turti Tasira. Jimmy Gaba Tetiga. Jimma. Jirata magala jimma harda hiriri nagafi laganna ngaba jimmatti halaho adana demsifamu saabe kamada me hala nanno sana jiru nattimi halo nanno ganamarran kareni kare keroni bututi bagala deon dekifami mana jirinyalle manille gadibahan jiru mana chiki bututi kifami karatifami keroni sirba mata wajane kan balal tata magala ke sedema tirani polision le mata konjele mata tikawe tukara nanu markate tikani isalle fudani nanu hospital sedan gide galtani butu namma sikere amma dede tigar sanan gide darge amma bore ti umanni hamalle sirba jira kharara nanu nama umri ko shantama olise ti gara talubaha jira gubate tire manni kuni Sedina maja betul sedih le nama bos kita. Umat saya mungkin dia akan negara kalau ini. Jika tidak, abah tu hari ini saya sulit kan abah kami dia. Umat sedih kan error lagi negara kami. Mungkin dia kerana si bagi kita. Umat sedih juga kerana orang kan harga kita si mungkin bagi yang mana bos kita. Yang mana jemaat terawih tu kini mungkin sudah juga kerana jira. Abis kami dah jira. Orang kerana harga dia mungkin negara kita serba dia macam nak kira ni kan ini berlagi kita. Haram tu semua, mana jalan, mana mende, mana serbu tujuh ada, mana tujuh mana, mana tujuh ada. Mana mende kan ada tu, orang nama bunyi, mana jalan akan ada seperti sebab saya mondele riset ni. Mana jalan jemar tuan nak kasih jira, buat jiran ini, abdatan ini, dekam ini, never, abdatan ini dekam ini. Akan ada yang bagi muda, betul pun jira tu, akas tak jadi, mana jemar akasin kan jadi ni, ini akas. Abdi ke sejak itu betul sedih orang nama bunyi orang muslim lewani abdi juga tahu ni. Magala gurudu kanak kajima kesatii hak bifa kanan bifa ho inak abuni gavala gacufi mormi godun kuni ergan samali magalatin kanafakatan beras malgo cuka bujet. Am magala juga kanak kesatii akas bahu ni mesti masuk le kufasi sali nara inari sertiza magala jima ergan abunati. Kawinan itu kan lelaki kan itu hidup mana harga tu ekspor itu hidup asalnya ekspor kita ha negara berikut dah tu ujuk ke segala bandar ha hingga kalau negara hingga kalau negara kita cara tu jiru rada hurra negara berikut dah kanak kajin mahadaman hobe mungkin mah kanak itu kupati sehari seperti se negara berikut dah di negeri wanthun dikan jiru kanak itu negara kanara tu dah lagi muncah hidup rumah tu juga masa kerana untuk tu akan menjadi cuma harga tu jadi jenis mana. Mucaan tu kor rukutan ni jadi ini tu rukute. Kita sama kan rukutan ni ramai lembur rukutan ni sekarang akan berada demam juga. Ramai mereka tu tidak hanya agak cuma mucaan asyik juga untuk ni baca ni tu demam ramai bajar di negara kanan juga jadi. Yang lebih pun cara berada juga ini mesti sekarang. Ini tu rukute. Kalau kita hendak kami yang mau polisian ni kami agak jilid jadi ni jadi yang hari raga dah kan polisi korang betulnya tak orang ni ada fundira gore polisi orang ni ada agak jilid tinggi ni agi titre sebab itu nama mereka tu sebenarnya jekul akhoy itu dewa ibu abang muda sama tu kita hendak kami nak kami tak sih lepas tu kubu apa mana izin apa mana sebab boleh baca jingkara sebab ni dia jenis. Kami ti, egum sa polisi in Oromia, okin korabitinessa hirira kanaf gore. Kami ti lal to, nawarra chirra targa manis maljedo, ammam gambachun saane ammami.
kore betinnay sami akkanu arati lalli yiteden wonne kan hedidi betinnay diren yiteden manni tinya makana ke dani sa yiteden bari wan dalaga tebe wan ergami tikanname ergama sana duka gu amabe kuma tikuni akkan mata kana diwani kanun mata da sami ganna manni kun bilisomi biji abba firati akkadar akkadeni alagani te arati akinte ji abiste ee alagaana fi arati bite taun sidan jarri kana fi waan irdama fi jireenya waanti ismale inen womata kunjenni du kuma deebani akkamanan maan tikna qasan himani du ko fundira de mero wajani leba da daa munni jara kuma kama mi tebu jarri dira bu anin fi jana ka gaazu ni nisni ayen dawa to ta kenya olman oromia akumaiti fufeti jiraga olma oromia dan kutale oromia baldo kesati bakka duli laga gabanna gagge famati ture kesa bakke wan murasa kanwi kabanne sinibdi yanne bakka humni kenya kakabe pilpilan itimil kofne jechuda ega odefanon amas achuma godine jima kanu gesitu ana omo nada yoguto keron edosana du business duli gabala ganna baldinan magala isani fi nanno saniti gagge famati akature da kanini dubatu mega turti kero kan walintasne waluman hadagen gudina jimma ana monadda magalana dadayu keron akuma yedukana ulikit semet tasere gabanda genna darbaji sumaratti khale se denge dolikit temar yake gabanda genna kanda bachu tab information kara adadda sin bidinchone nami dagehe akani godu godane gabanda genna kun akani hojirre ol khale sumarra ergan darbasre manille kan baye magala kana rafago se tin dagayi tuture ate mole gaban akher gesi tuture gaban kun inde kamin se gena nabbeture achman abrangun akanida betu qerron gade batset afshabe nanibari yada defeneri fek ero kona wol makate ademnuli adda yatun bidan toni shaza adire ko male kan nige ifam kanaka batada garba fi amadin je falfan kan shaz wolin giran hundi yada diye baga ifamen seret nimonni mo motoro mo kan seret male tikisa giran seret ka ya hadan fi ajjechan motoro mo rahada betu kan jeri anan le kana ya betu da je chifata ole hale nagat qabesa seret qabesa teen demani esetiyu nam do gobore to kan ke sita kemulle ne jar chori indi ya sin solution romia de he kan ta ne ba ni dudda ba man ta ta ne wan ta ne eron kun naga dan adanni fa dagge ci bate kala mana ta ta kan gelu ta ci fa mera kun ba ye ta kun mamu turu mu kan mulle chuda ke sita ji policy romia tin ha ji ru ba ye kan nama de de bis kazari da ye tun inda ma kan man man ni sai le de gobora da da ta kan ni gelle e de kan le seran man ni sai ne gade da je ni ti sai ci fa dali kan man ni ga kan ci ti kan hundi ma ji le ci fa gabanda gennan kun sabid kan gobe san ta usadi ato mele kan dural le wanta kana nan ne tin yarle information ga da su da gudan kan ke kana gure ergan sun da barsa min kan retire ato mele addu dan mo kana kana retire be kuma tire bi an mo kana kesa tin mo magala san da bukan yaran da kujira lille ko kara budda da gira kara magala sun sun ne kara jin maje so san ti da wan jiru yannan lille akuma sana nan ni bankin go da da ti kana da man cofsi sun dan qeron magala kan kara da matiran ta kwakan kontrolana kan deberfel chichi debsele ukin esi ni bankille nanya ta hundini chule yeron dadinno sa kuma nadarna tidege chifata olera nadan tiposi kilometer shawai kara gudda kan rate segaleti yeru gichichi ana kan gifterdo magala nadda kan tegeti adanno sa yero gelqa bu gidi sa ana hundira ta se magala gudda ni sinanno gabar ege chifata nagara man tigere nichu hato gudda galetomi ulfatdo ifsanuf kenife tari halli qabatamatti anale ላከይ ስሪስቴ መጋለቶ ኦላከይ ስሪኬ ስጅሩ ማልፈካታ አከውዴ ፈነው ቀብት ሰከነ ሜጋባብናን ትንታላት እ መጋዳኑ ተኮት ንግራ መጋዳቱን ዳጉግራ ንለነ ሲሰንከ ስሚስ አነር መንግረ ግራ አነር ዳልትሎ ካድጅሩ ኢንፎርሜሽን ኒ ሰኒ አከይ ዲሲዲን ቀባን ግሩ ተውሳን ክፍቲን ዳየ ዲዚግረ ንግራ ያንወል መብረታ ግልግሉ እንደው ግልግሉ ነው ክፍቲን ዳየ ነማራቲታ መጋላጅን ማተፍቲሞ ሐለ ጭማቴ እኒ ደብዲ ፈማግራ መጋላጅን ማሪ ለመግራ ዲያተኒ ኢንፊደንስ ለተርባዝ መከንብራ አናዛ ቀርሳግረ ምክትል ተኩልሰነ መጋራተ ምክትልለ ራተን ተከለ ክፍል ደርግን ካፊን ፍልከን ደንስ ከደረጃና ከንደንስ ካፊን ደርግን ተውሳ ፊ መጋራተ ክፍል በደልደ ቆይተን ደግይ ፈንታው አምዝን ማገሽቱ መጋራ ሰርቦከን ይሉ ምስልሞ አና ጥሎ ፈታቲስ ከሰርቦቲስ አደዳን ይረደ ነው ተኩም ሀንት ደግይ ፈንጆቹ ደግይ ወልደራ
Dulli gabaa lagannaa guutummaa Oromiyaatti hoggansa qeerroo Oromootiin guyyoota sadiif labsame guyyaarraa gurraan dhala 12 bara 2018 kan jalqabee milkaa'inaan geggeeffamaa jira. Godinaalee Baalee, Arsii dhihaa fi godinaa Arsii magaalota akka Shaashamannee, Dodolaa, Adaabbaa, Qoree, Asaasa, Arsii Roobee, Baalee Roobee, Gindhiir, Dalloo Mannaa, Dinshoo fi magaalonni hedduun guyyaa har'aa gabaa lagatanii oolanii jiru. Bakkeewwan daldalaa marti cufamee jira. Sirni bittaaf gurgurtaa tokkos akka hin jirre jiraattonni OMN itti himan. Kan kanarraa hafe Mohaammad Fantaallee akka ta'an dhiyeessa. Dulli gabaa lagannaa guutuu Oromiyaatti hoggansa qeerroo Oromiyaatiin guyyaa sadiif labsame guyyaa jalqabaa gurraan dhala 12 bara 2018 guutuu biyyattiitti. Magaalonni Oromiyaa balbala isaanii cufachuun diddaa jalqabanii jiru. Shaashamannee, Dodolaa, Adaabbaa, Qoree, Asaasaa, Arsii Roobee, Baalee, Roobee, Gindhiir, Dalloo Mannaa fi magaalonni godina Arsii Lixaa fi godina Baalee hedduun balbala isaanii guutumaan guutuutti cufachuun gaaffii mirgaa, gaaffii hawaasa bal'aa dhageettii dhabe dhageessisuuf bittaaf gurgurtaas ta'e sochii gabaa kamuu lagatan. Hidhamtoota siyaasaa, hoggantoota haqaa mana hidhaatti hiraarfamaa jiran, hayyoota dukkana mana hidhaatti. Qaroon ijaa baquuf jiru wal'aansa yaalaa dhoowwachuun qeerroo Oromiyaa xiiqitti kan galche dulli gabaa lagannaa guutuu biyyattiitti akka labsamuuf sababa duraati jedhamee jira. Akka gabaasaa maddeen keenyatti magaalaa Shaashamanneetti balballi saaqamee hin jiru. Waajjiraaleen mootummaa fi miti mootummaa hunduu cufamanii yoo oolan hoteelonnis haaluma wal fakkaatan cufamuun gabaa bittaaf gurgurtaa lagatanii jiru. Godina Arsii Lixaa magaalaan Dodolaa guutumaan guututti hoggansa qeerrootiin to'atamtee jirti. Dukkaanonni, hoteelonnii fi waajjiraaleen mootummaa hunduu cufmanii jiru. Sochiin geejjibaa bajaajii jalqabee hanga konkolaataatti dhaabbatee jira. Yaa bifa gaariidhaan bifanaa gammachiisuun bakka yaa'u tokkummaa yaa'u bilisummaa jechuun danda'ama. Wallaan akka gaariitti jirra karaa gammachuu yoo inni tokko illee jiru hin dafumaan yaa'u keeroo hin yaa'u to'annaa tokko tokko beekti jira namoota. Adaabbaanis bifuma walfakkaatuun labsii qeerroo dhaga'uun guutuu magaalattiitti waajjiraaleen mootummaa fi baankiiwwan magaalattiitti argaman hunduu cufamuun lagannaa gabaa haala ajaa'ibaatiin geggeessaa oolanii jiru. Arsii Lixaa aanaa gara basaasaatti magaalaan Asaasaa haala hedduu nama boonsuun. Dukkaanni takka ittiin oduun saaqamin karra isaanii cufachuun magaalaa baadiyyaa fakkeessanii jiru. Magaalaan Asaasaa irraa akkuma beekamu guutumaan guututti irraa isaatiin dura caalatti garamee cufamtee rukkataa sochiin tokko hin jiru. Waajjirri mootummaa buufanni konkolaataa manneen yaalaatti dabalatee manneen daldalaa tokko illee banaan hin jiru. Mootummaan Itoophiyaa guyyaa kaleessaa magaalota Oromiyaa tokko tokkotti waltajjii garaagaraa yaamanii agarsiisa humna waraanaati jechuun uummata afaan faajjeessaa oolanii jiru. Sababa wal fakkaateen godina Baalee magaalaa Roobeetti humna waraana magaalaa keessa naannessuun gabaa lagannaa guyyaa har'aa jalqabu gufachiisuuf doorsisa geggeessaa turanii jiru. Godina Baaleetti qeerroon magaalaa Roobee doorsisa isaanii homattuu lakkaa'uu diduun labsii gabaa lagannaa guyyaa har'aa jalqabe magaalattiin guutumaan guututti balbala isii cufachuun ooltee jirti. Baalee magaalaa Roobee guyyaa har'aa tajaajilli geejjibaa addaan yoo citu waajjiraaleen mootummaatis cufamanii oolanii jiru. Kana malees hawaasni magaalatti duula gabaa lagannaa sababeeffachuun rakkoowwan magaalaa Roobeetti hawaasa mudatan hunduu furamuu akka qaban gaaffii kaasanii jiru. Akka fakkeenyatti kan kaafame magaalaan Roobee bishaan dhugaatii dhabuun torbee tokkoof hawaasni dhabsuun hiraaraa akka jiru maddeen addeessanii jiru. Kana malees godina Baalee magaalota akka Gindhiir, Gobbaa fi Dalloo Mannaatti duulli gabaa lagannaa cimee itti fufee akka jiru maddeen keenya ibsanii jiru. Gabaa lagannaan kun godina Arsii Lixaa magaalaa Dodoraa keessattis bal'inaan gaggeeffamaatti akka oole qeerroon magaalaa Dodoraa irraa dubbisne OMN itti hime. Namoota geejjiba dhabaniif magaalaa kana keessatti tajaajilaa fi kunuunsa garaagaraa qeerroon kennaafiitti kan turan ta'uu odeeffannoon gamasii arganne ni mul'isa. Qeerroo magaalaa kanaa waliin kan turte taasise Dajanee Guutamaati. Walumaan haa dhageenyu. Heloo gabaa lagannaa har'aa ilaalchisee egaa Arsii Lixaa Dodolaa irraa bilbiltee mee maal nutti himta? Qeerroon Dodolaa akkuma beekamu guyyaa kaleessa irraa jalqabanii waraqata adda addaa bittinneessuudhaan uummata hubachiisuudhaan sochiin tokkollee akka hin godhanne mootummaa abbaarree akka nurraa kufuuf sochii gochaa turre itaansuudhaan akkasumatti guyyaa sa'a 12 irraa kaanee har'a ganama jechuudha guyyaa jalqaba lagannaa kana. Sochiin tokkollee magaalaa kana keessatti akka hin godhamne sochiin daldalaa, sochiin mana nyaataa, sochiin konkolaataadha.
iddo ta kan demne qeron ke naguya gutu gutu mangutu wan kana rawacha olani duro wanti bitta gurgurta jeda manjuru dodola ke sa gutu mangutu ti dodolan adim sa serna kufiti abarriti halami jata umudan guya harda gutu mangutu ti bilisa bani olle dir magalan ke nagajir techu dairo amma rakkon se mudate jira hayete fu rakkon nu mudate injiru garunu ti amma rakkon nu mudate injiru imalto ta gara nanno bradiman fakkenyaf nanno worqa shashamanni asalla bali robe garati ti malan kannin sire bulani imala dabu da no kan geji ba dabu da magala ke ne kisa jiran ganamar rawuli kabe qerro magala dodulla nyachisa ole jira tire kabe fi jira bakabulti gode fi bishan dugati nyat uffata kanafi kan kana fakkatani haga amman tana bira dabanni saati civil bilu kana kuno isa nyachitne akka gari sire isani tidachafne hala kanan ollechu heddo heddo gari daga olman ke san boru mo malakate e boru walitti debnaga ayye ulfadda galatoma olman ke ni sadda tin wanti adda tawndiru yota sadan kabanni kana ummani magala dulula godina arti ta ke sezuru guyya kana milke sudaf oppi jalka umarra tum rewante guyya lamani tanu le al makanan kamilka utausa damma chufi makka qeru magala dulatin isimbeksi warbanna galatoma ulfadda godina hararge baha ana kombolcha magala malkara fufi magala kombolcha ti dulli gabala ganna gigge fama olejram akka jiratan magala malkara fujedanitti guyo tasadif kannu ftau nyata bitanerra gabala gachu dafis ittisenerram gabala gachu qofa sontane serna motuma wayane lagata jirra gocha isatisi halan hadde fatarajedan kana male si dula